Didiche didichee roobuuf deemaa rooba duriin addaa rakkina bilisummaa kan walgayu hunda simachuuf qophaahii waan si barbaachisu hunda simachuuf qophaahii waan si barbaachisu hunda kan keessa dabarree bara dheebuuf beelaa obbaafannee bahuuf dheebuu bara dheeraa yeroon kaanu amma oromoon jabaannee qabsaa'uun dirqama kananaaf hubadhaa hundinuu yaajama kananaaf hubadhaa hundinuu yaajama. Qeerroo qofaa miti kan qabsaa'uuf malee ka'aatii falmadhaa gaammee hanga yuubaa akkuma dheengaddaaf kalee diin ofirraa kaasaa yaa oromootii ummata qaxalee warra nu tuffatu habashoonni kaabaa isaan namaa miti geerri qoqortuudha osoo addan baafne qaceelaa fi dabaa namni keenya sirritti ofirraa eeguu qaba namni keenya sirritti ofirraa eeguu qaba. Haa badduu cundhurrii humaan sodaatini kanuma keenya barri nun fayyadu dharri itti afuufi garri. Haa badduu cundhurrii humaan sodaatini kanuma keenya barri nun fayyadu dharri itti afuufi garri. Qeerroodha abdiin biyyaa kan quubsu onneetiyyaa tooftaa fi tarsimoon oromiyaarraa dhawi diinaa buusii hallayyaa akkan deebinetti narraa balleessimee yaa qeerransoo kiyyaa sihi abdiin biyyaa jabaadha almaan ayyaa sihi abdiin biyyaa jabaadha almaan ayyaa. Tangalata wallaalte Itoophiyaan bara dhufaa darbaa hayyoota Oromoo nyaattee Itoophiyaan nuuf diina nafxanyaaf haadha taate mee maaluma qabaa bu'aan ishii kuni osoo nurraa hafte dhiigalmaan Oromoo soorachuun ishee haftee Oromoof Oromiyaan Itoophiyaarraa xaharamte dhiigalmaan Oromoo soorachuun ishee haftee Oromoof Oromiyaan Itoophiyaarraa xaharamte.